fayyaa keessanii nagaadhaa hannagaa kootii galata rabbii baga nagaa fayyaa taatan isin jechaa hordoftoota kiyyaa akkam jirtamme hannagaa kootii galata waaqayyoo hundi keessan akka nagaa fayyaa taatan abdii guddaa waaqayyoo biraa isinii qaba. Egaa hordoftoota kiyyaa gaafuma isin nagaafattan tokko tokkoon jechuudha. Gaafii isin deebisuuf yookaan immoo waan beeku irratti isin dubbachuuf dhufe jechuudha. Egaa obboleewwan kiyyaa shamarran biyya Arabaa jechuun nama baay'ee qormaanni hedduun ishii mudatudha. Nama baay'ee jeeqamtuudha. Nama baay'ee garaa laaftudha isinii gade. Nu hoo akkanuma shamarran biyya Arabaa jennee yoo of laallu fayyaalinnatii keenyarraa kan ka'e namoonni baay'een gowwaadha isheen jechuu danda'u jechuudha. Nummoo garaa laafna namni tokko gaafa nu biratti rakkatu hin jaalannu akkasumas immoo ofii keenyaafillee waan boru biyya keenyatti nu fayyadu yookaan immoo itti boqonnu wayii hojjetannee namni nuuf hojjete namni sun immoo nu kaada jechuudha. Kan waa wayii irraa binnee deebi'ee kan nu kaadu jechuudha. Kuni baay'ee qormaata guddaadha. Qormaata kana keessa nama darbetu shamarran biyya Arabaa jedhamee beekama jechuudha. Shamarran biyya Arabaa jechuun baay'ee cimtuu kan taate cimtuu jechuudha. Warqii jechuudha. Maal seetanii warqii waan hunda keessa darbee qoramee rukutamee waan meeqa ibiddaan waan hundaanuu qorameet warqii ta'ee ba'a. Nutis akkas jechuudha. Ijoollee shamarran biyya Arabaa kan taane jechuudha. Egaa obboleettii kiyya tokkotu gaafii ulfaataa fi kan ani deebisee hin dandeenye tokko na gaafatte jechuudha. Ani deebii isaa hin danda'u furmaata isaa garuu waa xinnoo ishii obboleettii koo kanaaf qooduun koo hin oolu jechuudha. Egaa obboleettiin kiyya kuni egaa nagaa na gaafattee kaatee booda ijoollee mee ani biyya galuu na jibbisiisee maaliif yoo jettanii lafa bitee mana ijaaree warroonni ani irraa bite sun immoo natti gaabbanii mee maal naaf fayyaa yaaddoo natti ta'ee jechaa jirti jechuudha. Obboleettiin keenya kun obboleettii yaa waaqayyoon dafqa kee keeti. Ati dafqa kee malee kan nama biroo itti hin makne yoo jedhe waaqayyoon dafqa kee siifaa barbaadu. Inni lammaffaa immoo gaafa bittusanii walii galteen hin jiru. Gaafa bittusanii dirqama of eeggannoon isin godhuu qabdan walii galtee qabaachuu qaba lafti keessan. Akkasumas immoo kaartaa pilaanii osoo hin ta'in fakkeenyaaf warroonni kaartaa pilaaniidhaan bittanii haga kaartaa keessan of harkaan geessanitti haga kaartaa maqaa keessanitti isinii zoorsanitti amantanii hin taa'inaa jechuudha. Kaartaa kan qabu warri bittan. Warri immoo kaartaa malee bittanii kaartaan jira jechuudha. Kan maasii yoo yaadattanii jiraattan ta'ee viidiyoo irratti isin hojjedheen jira. Kan maasii keessan ta'uu kan ragaa bahu eessaaf eessan akka daangeffamtu eenyudhaan akka daangeffamtu kun hundi barraa'eet kan ati lafa bitattee haadha lafaa jedhamte. Akkasumas immoo gaafa gibira itti gabbarte maqaa keetiin jechuudha. Isa san eenyumtuu si dura goree si kaaduu hin danda'u. Maaliif jennaan tokkoffaa guyyaa ati bittu namoonni waliigaltee isinii godhan ni jiru jechuudha. Namoonni waliigaltee isinii godhatan namoota waliigaltee isinii godhan kana ragaa godhattee dafqa kee isaan si kaaduuf yookaan immoo sitti gaabbuuf yaadan kana deebifachuu dandeessa jechuudha. Walumaa galatti yoo garuu tariitii gaafa firarraa bittanii ay fira kiyyaa inni obboleessa kiyya inni ebeluu kiyyaa oychuma kiyyaa kanaafuu waliigalteen innillee gaafa san maal jedha talatiyyaati ana waliigaltee wayituu nan barbaachisu kanaafuu waliigaltee wanti ani siif waliigaltee godhu wayituu hin jiru jedhee akkasitti isin gowwoomsuu danda'a jechuudha. Namni baay'een jechuudha tarii fira keessan ta'eetu jechuudha.
irra caalaan inni guddaani wanti nama miidhu wanta firarraan hojjetamedha. Maal seetan yeroo baay'ee fira ofiiti kan gufuu namatti ta'u. Gufuu guddaan fira ofiiti dhugaa isinitti himuuf. Alagaan garuu waliigaltee isaatiin waan barbaade hojjeta. Waliigaltee kanaan waan barbaade siif hojjechuu danda'a. Waan barbaade irraa bitachuu dandeessa. Sittillee gaabbuu waliigaltee sun ni jira jechuudha. Sinii galee haala saniin kaartaa maasii fi akkasuma gibira maqaa keetiin itti gabbartee yoo jiraatte itti sii gabbarame yoo jiraate akkasumas immoo kaartaa maasii yoo itti baafattee jiraatte yookaan immoo kaartaa pilaanii yoo isaan maqaa isaaniitti siif zoorsanii jiraatan lafti keetumaa wanti si yaaddeessu tokkollee hin jiru jechuudha. Yoo kana hin godhin garuu fira kiyya jettee tarii itti amantee dhiisuu dandeessa. Kaaddamuun kee hin oolu jechuudha. Namoota baay'eetu immoo haala kanaan miidhamaa ta'e jiraachaa jira jechuudha. Namoota hedduudha. Fira keenya jedhanii amananii maallaqa muraasa kennanii fi ka'anii gaafa lammaffaa itti deebi'anii maallaqa sana ofirraa xumuranii ani hin barbaadu maallaqa kee tasii deebisa. Mee maallaqni namaa ni hojjetaa bara. Maallaqni fakkeenyaaf ati lafa sanirra naafaa oolu jettee bittaa. Lafa sanii irra oolchuuf maallaqa hergita. Isaan garuu gaafa maallaqa sanitti fayyadamanii ka'anii gaafa waa bu'aa wayii argatan yookaan lafa san gurguratanii maal isiniin jedhu ani maallaqa kee tasii deebisaa isiniin jedhu jechuudha. Wantoonni akkasii nama tokko lamarraa miti kan gahe nama baay'ee irra gahee jiras. Egaa obboleettii kiyya waaqayyo si haa gargaaru. Garuu gaafa bittan of eeggannoo guddaadhaan bita. Kan firaarra kan alagaa akka caalu immoo beekaa. Immoo akkasumas kan alagaa kan bittan kana alagaa haa ta'u fira haa ta'uti waliigaltee fi kaartaa pilaanii lafti kee maqaa keetti si zooree siif beeksifatteeti malee callisteetuma gaafa lafa bitadhe jettee amantee callistu waa hedduu si mudata. Qormaata hedduu si mudata. Taritoo waan bitte kanarree dhabuu dandeessa. Dadhabbii keetillee dhabuu dandeessa jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo guddaa godhadhaa. Hin nyaattaminaa. Yoo dandeessani namni isinii bitu yoo jiraatu baate namni waan kana isinii godhu yoo jiraatu baate maallaqa keessan hamma isinii danda'ame walitti qabachuu hin dagatinaa. Isinin jedhe isin caala beekee miti. Isin caalas beektu ta'ee miti. Isin caalas waa hunda argee miti. Haa ta'uti garuu yaada kiyyaarraa kan madde jechuudha. Kun kanan isinii qoode viidiyoo biraatiin immoo walitti deebina. Nagaan naa turaayee gaafii biraa hoo qabaattan komentii jalatti nuuf barreessuu hin dagatinaa isinin jedha.